Goota koo goota sabaa onnee miliyoonota sabbaruu dide onneen koo dhallee si deebota. Siidaan kan kee dhaabbatus addunyaa ol geessanii ati duute lamuu galtu onneenuma deessanii. Dhiigni kee nan mul'ata ardallee ija kootti yoomuu sin dagaddu aacee koo hanga du'ee badutti. Osoo saba keetiif dubbattu sagalee sabaa taate tan namaaf hirrifanne tuuti addaan dhufoote. Si jaalata sabni kee ardallee sin daganne situ hojjetee deeme seenaa yoomuu hin banne. Osoo gartee maal qaba lammii kee si jaallattu maal godharree haa baddu du'anii galuun hin taatu du'anii galuun hin taatu. Isa tokko gufateef inni biraa hin himu duuti jijjiirraa qabdu du'a abbamaan himu. Jechaaf malee aacee koo barduuti siin hin malle duuti kee dhugaa hin fakkaatu hin amanu ardallee. Gaadaan isan fayyine keessa keenyatti gattee osoo bakka guddaan si eegnu du'aan nu biraafte. Maal godharree hundaafu warraa hin oolamu warra dhiiga kee jiiske miilli haa takaamu.